يونا ما فجي فتن أكن ما شاء الله ما بيتا بدي ساتن راولة أرى ونين أنا الباسة سلافو إيه هيجتين الباسة فرمات في الديوتشو بديتي بيخي وان خرادي بجرد دوان أفلافت طول دمنيت وان خلين الباسة تكن أتي أرى نجمتشي سجنيد ما شاء الله أكما درانغا أبارات رتنيت يفهم كذا فردوسو نيوان بريد سراينا ما شاء الله سجين هو زيني أما هنگم تك جمتي كانوا تخناو يجانه نوتي خد بيشام بيشة تمر خد بيشام بيشة ما شاء الله أكبر لا غادي سما أنا بيتي أمانو دي سيسان كان بود يقول كان أنا رول الرأس لاجرا ده تنا دراني وان جلال الرأس لاجرا دراني دي بيتي وجمالا بدي في تك بيخي قتي وأنا كنا حجتي هدوتك كبروا هذا بيكي هذا ما شاء الله هذا بس ما جاء مبروك جاء ما شاء الله مبروك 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 هاي جاي مي باس جارك مغيتي نتو تنجيان ديرو مالي أن جاي تو غوسين تكو أنت كوركي خيستي ديرو ذهبا شك ما بيك دوغا الله ما شاء الله جرو أنا جاني أنا فكاتا لا لا أبليان دي لا لا يو كم تكاتي هم دي بس أقل يمني أكنا بيتمونهن يو كم تكاتي خاغورات جايزوني جايزة شو خامرتي مبروك ini jelu itu lah awak tak mahu awak tak mahu juru akrasnya dan berkhair insyaallah lah gizi berat emas insyaallah tolcina amat tu nasu tak kabin masya Allah hordoftoota keenya Junayd dhiifama godhaadha yakka nuti itti murree manguddoon wajji itti murte guutee jiraachuudha yakka sanii oliif fideen dhibba shanti murre mashallah obboleeyyan kiyya dhageeffadha assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi deeggartoota chaayinala Fooziyaatu yoo yaa harka fune ilmaan Oromoodha kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan duusinee salaamtaanni keenya qo'onni irraa burqee bikkuma jirtanitti barreessin bira haagoo jenna obboleessa keenya Maammadee kana beekuun dhabdan yoo beeku attanis asmaa wal bartan salaamtaa irraa fuudha dura salaamtaa gaafadhu Maammadee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota Fooziyaatu salaamanni keenya kan jaalalaa kan kabajaa lafa jirtanitti illeensumarra balaliitee lafa jirtanitti isin dhaqabu isin jenna. Arragaa waa'ee gartee Fooziyaa fi Junayd akkasumas Faaximaatu jechuudha. Rakkoolee gartee yeroo dheeraadhaaf qilleensarra deemaa turte. Komii hedduu ka'aa turtee fi haala gartee wantoota safuu cabsan wantoota gartee argaa turre akka malee arraba adda addaatii fi waan kanaan deemaa turte ammoo dubbii san bifa kamiin maatiin diigamurra bifa kamiin wanni gartee qilleensarra facee kana lafa gabbuufne lafatti finna waan jedhuun gartee hojiin hojjetamaa ture jechuudha. Takkanaati obboleeyyan kiyya akkuma isiniin jetti mucaa Junayd akka hin jirre akka waan asirratti sooshaal miidiyaa irra deemaa jira. Quba qabdaniinsa. Tanumaaf warra haa galatoomu obboleessa keenya Maammadeen. Isaatu bikka takkatti harkee waan kanaa manguddoo siyaamee nutti isinee waan kanaa fixuu danda'e jechuudha. Galanni isaa inshaallah har'a namni toltuu jaarsaatii yaade bikka guddoo gaa rabbi bikka guddoodhaan haa go'enna. Takkanaati har'aan tana Junayd maashaallah isiniin jenna waan manguddoon itti murte jechuudha. Waan manguddoon itti murtee irra keesse. Na jaarsaa jaartii gaa hogguu seellattu jaartii waa godhee takka waan guddoo takkatti waan badii takkatti hojjete yookiin huccuu bitaa fi yookiin waan adda addaa bitaa fi yookiin maallaquma san kan naa beekadhu. Waa'ee Maammadee. Jiddumatti wanni godhu barbaanne Fooziyaalleen dhufaa jirti. Odoo isiin hin dhufne dura waan takka dubbachuu barbaanne dubbiin san akkaataa itti haasawamte haasawatti aanu gaa Fooziyaan dhufte isin dhiyeessina akkamitti akka xumurame jechuudha. Garuu xumura dubbii irratti wantoota gartee waan kanarratti Junayd akka nam tokkotti maatii harcaasee wantoota akkanaa kana hojjechuu isaatti gartee inninis yakka isaadhaa fudhatee yakka itti murame maallaqa itti murre jechuudha. Yakka sanii ammoo fayyisaan jaartii ifiidhaa yookaan haadha warra fiidhaa yookaan niitii ifiidhaa fayyisaan siidhaa waan gartee waan isii gammachiisuun fayyisaan taati waan fayyisaa san ta'u maallaqa itti murre fayyisaa maallaqa itti murre san ammoo maallaqa wayyaadha itti murre maallaqa san magaalaa dhaqeeti bitee jechuudha. Wanna kana nuti illee ilaalle maallaqa saniin bitee jaartii tiyyaniin fayyifadha uumama feetee utaanaa yakka keessaniin fudhadhe yakka isaatis fudhatee yakka san ammoo nuuf odoo hin taane fayyaa maatii isaatiif jaalala maatii isaadhaa deebisuudhaaf jireenya maatii isaadhaa gartee kaduraan gartee facaasuurra ga'e deebisee gartee ijaaruudhaaf qalbii jaartii ijaaruu waan barbaachisu waan kana bitee nu kannee jechuudha akka manguddootti jechuudha. Wanni kun ammoo
yakka saniin bitamee jechuu yakka nuti itti murreen. Wanni bitame nutilleen hin beeknu isaaf beeka. Kun ammoo pooziyaalleen quban qabdu waan kana pooziyaa nutilleen gartee sadarkaa kanatti yakka itti murree wanni kun gaafa san bitame jaarsa keetii bitee isumaatu gartee banee isin garsiisaa jechuu barbaanneeti haasoo kan gaaggaa pooziyaan itti haasa. Akkanaat obboleen keenya nutillee waan taate hin beeknu. Geessaa malee waan taate hin beeknu hogguu baltee isiin dhufne waliin agarra isiidhaa sol yaaman nama bakka isaa waan dhiyeessuuf kanaaf kutte dura waan kana marree haa dhiyeessuu barbaadde takkanaati hordoftoota keenya isiis ol yaamanna fooziyaadhaati haasoo keenya kan jala deemaa illaa xumuratti isiniin jenna. Fooziyaa mee mamma ta'e ama qaboo maam ta'e jirtu? Maal isa eessa kun? Matbaxatiin bidaa jira. Hossein kadu waalaikum salaam wabarakatuh. Maali jirtan nagaa? Tattaa'uma jirru wallahi. Maali fiidiyoo maraa jirtan isa? Bar kharra kasbir dhufneetiti. Akkam nagaa ati dura? Nagaa alhamdulillah. Maal eessa baddee? Wanni gaa wal maali. Jaarsisii gallaan ammoo itumaan cal jettee. Jaarsa harman guddoo. Fayyidanii miti. Alhamdulillah. Galatoon ballee kamee nume inaati. Aywa galatoon magaalata keessan zajaa yaani gadhuu isin kafalaan mana maatii miti. Inshallah bareedaadha kaayiti. Akkam akka biraan nagaa abdaati. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ayyeegaa. Mamadee xiyya akkana ati. Obboleessa keenya gartee gaa. Birraa Oroo TV'n haa galatoomu. Ammoo namni gartee waan takka hoggaa hawaasaaf gartee waan dhokatti ol baase wanna ol baate san qofa leelisoo don taane wanta san xumuratti gochuun barbaachisaa waan ta'eef inninis dubbii amma gartee Junayd gama warra saadhaa deebi'ee jira warra isaatiin waliif fayyee jira akkaataan ammoo inni itti fayyegaa wanti kun wanni kun dhugaa qilleensa irratti ol bahu inninis namoonni hedduun namni gartee saayibbansaa jaalalloowwansaa maatiisaa namoota firasaa aanaa jaartiidhaa hundi hedduun dhagee bakka tana jechuun bakka if kaayuu dhabeeti ni baqatee jechuudha namarraayis baqatee magaalarraayis baqatee garuu ilmi namaa allaattiin hangafeete yoo barrifte jaan duuti siidhaa lafa jaanii mire akkasitti booda yaaddumaa humte maaliif namni tokko yakkani balleessa nis ni tolchaasi. Ammoo lubbuun namaa yoo waa taatee rakkoon takka gugaa dhufte gaagaamni gugaa ga'e lubbuun namaan deebitu ammoo akkuma gartee Junayd eessa qote jaanii gartee barbaadaa turan anis akka nam tokkotti akka nama gartee wajji nyaatee tokkotti rakkoon tun ni furamti wanni kun ni tola garuu ammoo inni nagee qabaachuun murteessaa yeetiin akka nam tokkotti yaade ilaa hanga gandaatti yaafadhee telefoonni raqamni duraan gartee telefoonni cinaasni dhiisee raqama duraan qabullee cufa ture akkasittiin ganda dawwalee jechuudhaan danda'an quba qabdanii waan akkanaatti ta'een akkasitti gandilleen raqama inni jidduu tana gartee jechuudha odoo naaf inni waliin arkin warra irratti hin dawwale warraan naa kanne akkasitti anis warrilleen gartee waan nadhaaman qabanii maaliif inni dawwalee gama biyyaa gartee galuudhaaf waan kana haasee akkamitti ilmaan keenya asit dhiibtee ijoollee baabaa maamaan jettu ummaan jettu dhiibtee akkamitti galtaa akka balleessite tolchita malee akkanatti hin galtuu namni nuti isin qeebalu waan jedhu dhiyeessanii jechuudha akkasitti nutilleen akkana nuun jee atis mee obboleessa tokko hojii nyaattanii raqamni kanaan dawwalee fi dhiyeessii waan kana gattee akka rakkoon furamtu godhiyanii anis irratti hin dawwalee raqama ammoo gartee isaan harkadee irra dawwalee wajji haasofne jechuudha. Anis ni sossobee namni tokko gartee gwaaniif fiigee gwaaniif gartee rakkoo kanaa keessa bu'ee ni baaraga waan ta'eef sossobeetiin dhiyeessee gartee wajjin gartee boo eegana bira dhufee booda ati obboleessa kiyya akkamitti wanni kanaa sadarkaa kanatti akkamitti wanni kun deemti wanni kun sirraa eegama nurraa eegama wanni kun waan nurraa tolaati maatii ofii diiguun barbaachisaadha jaalatanii sadarkaa kanatti wal harcaasuun wal qixxeessuun gaarii miti jeeni anillee wallaahi eegaan gartee sooshaal miidiyaa irratti waan kana arkeen gartee anuuri fadhee seeddaa wanni kun akkamiin tattee jee gartee yaaddoo guddaa keessa seenee namuma gartee waan kana anis gartee eegas booda natti ulfaattee akkaan godhuu fi karaan deemuuf akkaan jiru dhabe waan jiru dhiyeesse ammoo ati wanni kun badiidhaa yakkaa gartee waan kana amantee maatii kee ni jaalatta maatii kee fayyifachuu beektaa eenyuun fadhaa wallaahi balleesseetiin jira anis gartee harka keessan isin darbee eessaan dhaqa waan jiru gartee dhiyeesse akkasi gaanilleen
birraa Oroo TV illee yaamee jechuudha. Manguddoonni biraas ni jiranii qilleensarraa waan kana akka qilleensarra qabbanaa'u akka lafatti gartee waan kana baasuunee furru. Manguddoo yaamee jechuudha. Birraa Oroo TVnis gartee haa galatamuuchi irratti argamee jira. Akkasii gaa wanni kuni yakkamoo yakkaa miti awoo balleesseetiin jiraan asirraa qabanan qabaadha. Jireenya keessatti fi maatii kiyyaa wajji jiraachuun barbaada. Tunta jalqabaa gartee gorsa haanaaf taatu yoonummaa warri kiyya naaf fayyan waan jiru dhiyeesse. Kanaaf gaa nuti gartee akka nama tokkotti obboleessa hojii nyaatetti yakka gurraan keenya jechuudha. Ati maallaqa hangaa riyaala 500tti gartee itti murree jechuudha. Maaliif? Yoo 500 murrees wanni gartee godhamu kun waan maatii isaatiif ta'e maatiin saadhaa warra saadhaa waan kanaa ol haqa godhatti jennee yaannu maallaqa san itti murree maallaqa ammoo itti murree yakka saadhaa maallaqa irraa fuunee eega lafa kaayee booda jechuudha manguddoo duratti harkaan nu dhumee lafa kaayee murtii sinna kan dammi fudhatee maallaqa saniin namni tokko haadha warra fiidhaatti balleesse fayyisaa yookaan jalaa gubbaa uffisa yookaan waan addaa ta'e isii gammachiiftuu bitee fi gartee fayyisa waan taateef suniif gartee wanni kun akka gartee haadha warra isaatiif waan takkaan bitamu jennee magaalatti ergine sun ammoo inninis bitee fidee nutti kanneen jechuudha. Ammoo inni eega gartee kanneen maatiidhaan walii galchinee guyyaa lama wanni ammoo arragaa fayyisaa san jechuudha. Fayyisaa haadha warra isaadhaa. Yakka kee irraa siiqallee jirra. Yakka kee fayyisaa kee nu harka jirti nuti fidee dhufa jenneeni isa galchine wanni jaayiza gaa qophoonee itti dhufnee finne jenneeti jechuudha. Jalaan bifne innillee jaartii wajjin waliif fayyamu lama eega galee jechuudha. Waliif fayyimnee jirra. Alhamdulillaahi namayyuutu waan kanarraa gartee gorsa fudhataa ni barataa irraa gorsa irraa eega jennee jaanna roga hundaanuu jechuudha. Roga gamaa gamanaanis. Akkasii gaa amma jidduu tanaa dalagaa warra dalagaa gartee gaa biyya namaa tana keessa namni cacarraaqata. Dalagaa warra inni duraan dalaguufitu gartee wanni isaanii bakka dalagaadhaa jijjiirratanii duraan gartee magaaluma tana keessa ture amma gama magaalaa kana xarafaati isaan santu dirqama gartee bootaanis haareyaa wanni hundinuu gartee mahalliin gartee iddoon dalagaadhaa haareyaa waan kanaaf gartee dalagaadha akka gartee daliiduu barbaanne jaaniini achi kutee jechuudha. Silaarra bakka tanatti innillee argamee waan gartee akkaataa waan itti dhagahamee gartee isinii ibsa jennee yaannee dhufne turre. Garuu waan kana fuuldura isinii ibsa inninis sababa saniif irratti argamuu hin dandeenye guyyaa lama gartee dalagaa tunis yoo har'a isa dabarte gaa lamada waan deebitu waan taateef maallaqa bareedaa waan ta'eef dalagaa irra jira jechuudha. Asumaanii nuti immoo akka manguddootti akka obboleessaatti waan kana qabannee dhufne waan irra geenye isiniif ibsuudhaaf bakka tana jirra jechuudha. Fuuldura gammachuu isaanii ammas dhaamsa qabu. Wantoota koomentii isin barreessitaniif hundaa'uu qabateeti warra isaatii wajjin jechuu isinii dhiyaata. Tana gartee asumaan waadaa gartee haati warra isaatii isinii galti. Nuti immoo jidduu tana waan fayyisaa itti murreessan. Asumatti kunoo Fooziyaa tuubitti Birraa Oroo TV naannoo kannu maaltu bitamee nutillee walumaan garra. Isilleen hin beektu isa qofaaf beeka abbaan beekullee hin jiru. Saniimee maaltu bitame dhiiroo anu yaadana neeyitee jirti Birraa Oroo TV seen. Dhugaadha waan bareedaadha. Hordoftoota kiyya akkuma beekattu har'a wajuneeti yakka san dalagee waan bareedu uume jechuudha. Waan inni bitee nu kanne kana anuu hin laallibanne maaliif amaanaa waan taateef haadhuma kannee haatummaan bantee haadhaltu garuu nuti gaafsaniif itti murree 500 maal itti murree gaafsaniif tanaafuu obboleeyyan kiyya waan bareeduudha innis torbaan takka lama taa'ee ni dhufamu kan bika dalagaati gaafsan tatanarraa oliiti. Godhee haadha isaa mana isaa wajjin mara jeetii yaada. Takkanaati Fooziyaa teenya gaa onneenis baasii hin beekne waan taate hin beekne. Hunooti Maammadii hunooti wanni ani gaa hin beekne. Hordoftoota illee waan ni gaafadhume. Hordoftoota keetiis. Salaamtaan gaafadha. Salaamtaa jimmi. Hordoftoota salaam gaafadha. Yoo tanaa saddaabannee jiranaaf isaan akkuma isaan haasawanitti hedduu takka mashquula taane waa hunda lafumatti fenneelleeti obboleessa keenya haa kabajamu gartee qilleensarraa illee gabbuusee ture waan akkanaa qilleensarra bahuun barbaachisaa miti dhuguma.
أكسي وبلين كيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردوتوتا في خبجمتوتا فوزياتو جرى جرتو سنين جاتشا بقى جيراني الحمد لله نملي أزكيني جرى بقى جتنتي سلام تنتيتو نيران خاتي اسم برها جيسو مسينجا واني الرجل قعرتنا فكاتي مالك تاتي واهن دول ما نقران سنين الحمد لله رب العالمين واهن ديك نيمتي الحمد لله ربي نودك أبيت جرات أمرمتي جرتي الحمد لله نافي جنيدي ولنجيتاني جرى dhumtee akkuma gartee obboleessi keenya Maammadeen qaaleen haasayetti gama lafaati waa hunda xumuramee dhiifama waliin jennee waa hunda gartee walummaanii gartee hordoftoota keenya durattis dhiifama kadhattee nama hedduu sirraa hare lafattii fi gartee qilleensa irrattillee hordoftoota kenyallee dhiifama kadhachuu qabda jeetiin alillee gartee itti murteessee jira tatanaa gahaala yeroo wajjin mijaa'u dhabee numaatti dalagaan dhuftee gartee kotee malee awaannaan isinillee akka gammaddanii abdii qaba maaliif jennaan akkuma gartee nageenya keenya bu'uu feetan nageenyi maatii kun akka nagee ta'uu barbaaddan waan isin nurraa eeddan kana jeetiin egaa rabbiitiin abdii qaba obboleeyyan keenyalleen haa galatoomanii oroo budaanis haa galatoomu Maammadeelleen haa galatoomu obboleeyyan keenya adda addaa manguddoo adda addaa qabatanii jechuun namoota nurra gurguddaa kabajamaa qabatanii dhufanii waan kana gama keessaatiin hedduu takkaan anillee mufadhee jira warri biyyaallee mufatanii jiranii gama keessaatiin bishaan itti naqanii jechuu qabbaneessanii anis waan hin godhu qabuga maaliif waan takka dhufte akkatti dhufte maaliif dhufte ja'anii numa karaatti xumuramtu barbaadanii jechuu sila akka gartee dubbiin baddeen anillee ni qabbaneesse malee hedduu gartee ijoolleen adda diigamne mashaakila guddaa uumamee ture alhamdulillah rabbiin nu dhaqqabee jira isinillee hedduu takkaan isin jaaladha qalbiirraanii galatoomaan isiniin ja'a. Ono jirre keenya gaawwan. Mee namoota gartee waa'ee isaanii irratti si hojii dhaabbatan koomentii adda addaatiin warri yaadaan si jabeessan maal jettaan? Waan hin jedhuuni gama kiyyaan hedduu takkaan galatoomfadha. Gama rabbiitan ammoo rabbiin zajaa haa kafaluu fi obboleeyyan isaanii adda addaa gorsanii waan taane gartee miidiyaa irratti ol baatanii dubbachuu jaanii hedduu takka gorsallee nu kannuu turan jechuun maaliif waan gartee hawaasaaf bareedaan ta'e waan hawaasa qalbii cabsaa jechuudha. Waan gartee bareedaa hin ta'e waan akkanaa kana ol baanee gartee miidiyaa irratti wal gadhiisuun kun hedduu takka isaan gaddisiiftee viidiyoo koomentii adda addaa nu kannanii turanii hangama kiyyaanii waan akkanaa ittillee hin deebi'u rabbiillee nurraa haa qabu warreen waan akkanaa hojjetanii gartee qilleensarra wal baaftanii wal arrabsuudhaan wal gaddisiisuudhaan waan adda addaa walii kanatanii qalbii walii wal asumaan galatoonfadhuuti fakkeenyaaf wantoonni kanaa kun dhugaaniif gartee qilleensarra baan hangam takka qalbii nama cabsa waan silaa gartee lafatti namni yeroo hedduu maatii wal lola wal dhabdeen bituu wanni kanaatu ni dhutu garuu dhugaa qilleensarra gartee hangam takka qalbii nama cabsa hedduu takka qalbii mee dhaggeeffatu saniidha isinii maa Fooziyaa maqaan tokko dhufee itti hime beektaa dhugaa sootitti waan kana akkatti baatee isinii mudeema. Dhugumaa osoo deeboo ani sii hun amanu kan inarraa deem jetteen jechuudha. Aboo akkana siin jette amma Foozii akkana siin jettee amanuu iddee naatu tututu bikkatti godha dhaaquudhama akka isiin dhugaa seetu qaba. Dhugaas Foozii maaliif namaa qaati niin beeka. Waan takka dhugaan seetu maaliif isiin jaalon beeti jaarsasiitis waan takka irraa waan hin jenneef. Anaatu akka isiin dhugaa gootu godhaatiti naqdhiisiidha akkasittiin dhaqee baatee waasosee iccita na baasee dandeechuudha. Arra Junaaydiin nadda waleetu eega dalagaa deemee nadda waleeti aboo galatoomii arra silaa waan sanatti seenee fuudhee silaatti waan kana baasu baatte an fuudheetiin jira. Eebarge wanni hin baasee jaartii ta'e ittiin neetitti dhugaan osoo eddee saba sarratti miciyyoo haasosee keessaa baasuu dandeedha. Maali tunummaan maqfara taatee. Atilleen galatoomi ammoo waan takka wanni hin jiru namoonni bifa garaagaraatiin koomentiilee arrabaa namoota adda addaatiif dhiyeessaa turtan namoota yeroo hedduu gartee anis ta'ee siis ta'ee namni biraatis waan takka haala jireenyaa keessa namni numa balleessa wanni adda addaa nama ni mudatti namoonni immoo koomentii fokkottuu koomentii arrabaa akka malee lafee nama cabsu yooniif wal gorfenne yoo wal qaceelfamne yoo wal qaceelfanne du'a namni xiiqii keessa galee du'a maaliif waan nama aarsulleedha ammoo asirratti birraa orolleen haa galatoomu hedduu waan takka akka gartee nam tokkootti wanta gartee iccitii hedduu yeroo gartee silaa dhugaa dadhabamtee namni kun qabamuu dide qilleensa irratti dhugaa gadhiitte namni harka kanna ammoo daftanii qilleensa irra wal gadi hin dhiisinaa lafa wal shukkuumaati. Kadadhabame ol darbaa isiniin jenna malee hundi ol hin darbinaadha. Shukkuumlee dhadhamee hatta Fooziitti inni eboo isaanii dhaabboo inni eboo maalittiin jira jaa. Aboo kaniin baasaa ta'ii maalittiin jira. Barga hordoftoonni keenya wayii eegu jiran maal eegu jiran wanni bitame san maalii janii eegu jiran. Dhugaadha. Akkanumaatti hordoftoota keenya. Namni banu Fooziyaadha. Fooziyaa banaan maal nuti amaanaan ukkannamtee haadhuma harka finna arra Junaaydi maashaa Allah Fooziyaa teenya waan kana sii fidee waan kana neemnu badii isaata duraan hojjete san.
kana nukkanne maallaqa nutti murre kana jijjiiree fideetiti fooziyaateen atummaan hoo maammade harka keetiin kan mal atkanni maatiin jeesina jira kannii fi haabanattee fi harkuma siitiin laaltu badii juneedi balleessa badii juneedi waan hin taane irra jaalate kana yakka isaa kana bite. Kunoo gaafanuma fakkaatti. Bana dhuudhaan egaa nuti ulaalle bara. Waan silaalle badii je'ee badii gaatti muranii gartee waan inni fidee tana waan gartee hedduu balleessee jira dhiiroo waan san haddaasisaati waa yookaan waan san gartee balleessaa tana onneeti yoo hunda nadiifa godhu walumaa laala inshaallah. Akkana isin tajaajilawwan kiyya kunoo kanatti boonsanii. Maashaallah mee waan taateen beeyi ani beeyi malerraa. Waan taane gaafitee isee waan tanaaf isinis walumaan deebisan yookiin badiin ta'e san bakkuma eetti. Ilaala inshaallah waan anuu waan bareedu jeeti yaada inni Rabbiin qabana nama qabaaba. garatee fi nuuf fide. Namni ammaa beekee hedduu nama kadoo yookaan maal jaan nama wanni godhu beeka. Ani beekee nama amanuu dhiite isaan kana booda egaa waan akkanaa irra hojjetu. Arra silaa jiraadhe tana daranii waan jedhan arra silaa daranii deebi'eeti wajji mara. Badii fi takka beekee gartee waan akkanaa kana hojjete hedduu takka bareedaadha beekee yaada. Maashaallah daabaan sadii. Maal jaa mabruuk jaa. Maashaallah mabruuk. Nuti Mee baasi gaarkuma keetii nutu tana yaadne dhiiroo maali an gaa jechuu oguu isiin xiqqoo waan xiqqoo harke keessatti dhiiroo dahabaa shakkuma beeka dhugaa akkasuma maal yaade. Maashaallah maashaallah. Eegu jirru anuu yaadne kan waan kana fakkaata. Laala Obboleeyyan kiyya laala yoo kam xiqqaate 900 yamanii akkanaan bitamoonni kun yoo kam xiqqaate. Hagurraati jaayiza onni. Jaayiza jechuun haamartii. مبروك إني جلو لا awwata maashaallah bidira. أو طبعا ساجر أقربين بخير إن شاء الله. لا جزء براتي أما سيشارة تولتنا. Amartuma naasota kabila. ما شاء الله هردفتو تخيل جنيدي دي فما قول هذا يكانوا تتمرر من قدون وجه تمرته guutee jiraachudha yakka sanii oliif fide dhibbashan timur maashaallah obboleeyyan kiyya dhagee faddaa yoo nama fayyifatan akkanuma maashaallah maal beektaa badii isaatan irraa oole aarra wanniin an ol baase tun silaa fuudhee kee hiccitiin ol baase tun furmaata fiddee jechuu baditti beekee waan kanarraa deebi'e jarri duraan af lafattuu dadhabneeti waan kana kaniin ol baasen takka naatee arra nu gammachiise juneeti maashaallah akkuma duraan gaa abaaraa turtanitti dhiifama godhaa fardottoota keenya waan bareedu sirraa maashaallah sin jenna hoosii amma hangam takka gammadde gaa nuti kanaa huyyaanne nuti dhibba shambichatti murre kun dhibba shambichaa maashaallah akkarraat laa gaadhiis imma خير إن شاء الله. أكسي لا خاف وياي أكسي إن شاء الله. ما قد يجرو. قمتوني جتي مال الجنة إنما الأسر يسرى جبيتا سيقلت نمني جوني باني برتي مصيبان تكسي مودة تفرماتا بودجرا جاني أرجع غويا فرماتا غويا قمتشوتي أكنا صدركا خنا رجلي بقى قرتي وبليان كنيا اللي قمتشيسه أمو وان تكتي إسنجاتيوني بودا قرتي مقافتشون ولا تكتانين تقو بربادو جرا. Maaliif ji obboleeyyan jechuun obboleeyyan beeki rakkoo fi bal'oo gartee wajjin qooddatanii waliin keessa dabran jechuudha. Maaliif ji tanaaf waliif qabamuu wal dhaga'uun hedduu takka barbaachisaadha. Akkaataa ammoo sadarkaa kanarra geenye fooziyaadhaas gartee hedduu haasoo dheeraa wajji haasoonne lafatti jechuun wajji haasoonne arra nu dhageessamuu nu dhageessu lakkii wanni kun gonkumaa waan gurana seenaa miti jechaa turte garuu immoo boodarra isin harka isin darbee bakkaan dhaquun qabu sigalte isinummaan rakkoo kana laalaadha an harka keessaniin jira waan jettuun gartee sadarkaa kanarra gahuu dandeenya silaa arra fooziyaatu nu qabamuu dhabdee furmaata kanarra gahuu hin dandeenyu inninis akka silaa nu dhumuu baate furmaata kanarra gahuu hin dandeenyu isaan lachuutu gartee gaa sadarkaa kanatti harkaan nu dhumanii waan kana haasofnee finnee arra akkana sadarkaa gammachuu kanarra geenya warreen gammachuu kana hawwitan marti keessanuu gartee asumaan galatoomaa isiniin jenna warreen koomentii adda addaa gorsaa sunu kannaa turtan sigaltee galatoomaa maaliif jennaan nama fiitiin wal gorsa nu gorsitanii asirratti illee dhaamsi qabaattu yoo jiraatte jalatti nu barreessuu ni dandeessan warri gammachuu keessan isin dhagayames gammachuu keessan gaa ilillii ni beeytanii mira ilillii diddiimtuu samaal janiin warda sanii sitti roobsaa isiniin jenna gama biraatiin ammoo birraa oroo tiiviinis haa galatoomu hedduu takka carraaqee gartee gaa roodoo tana wanni godhaa ture sigalte lakkii wanni kun akkamitti kana ta'a dhaabbadhaa jechaa gartee gaa tarkaanfii walirra fudhanna jechaa ture sadarkaa sanitti ejjennoo qabaatee jechuudha. Sadarkaa kanarra geenye akkasuma Faaxumaatuu billeen anilleen ifarkee wanni kun sirriidhaa miti. Dhiisee waan jettu takka viidiyoo siidhaa arginee jirra.
akkasumatti isiillee gartee ifar kuusiitti gartee ni galatoonfannaa maaliif wal rakkoon dhufte takka barnoota namaa taate waan taateef asii booda immoo akka maatii jaalalaatti wantoota adda addaatiin gartee maatiin kun hangam takka wal jaalatanii hangam takka gartee gaddaa fi gammachuu waliin dabarfachaa turan fuuldura ni argitan jennee yaadna akkasuma immoo Junayd dhufuuf taa'a guyyaa inni dhufu immoo waan gaafachuu feetanis ni gaafattan haqeequu feetanis ni qeeyxan viidiyoo gartee inshaallah inni dhufa isaa fi warri isaatis gartee waan isiin dhufaniin waan addaa qabatanii dhufan jennee yaadna kanammoo isumaaf dhiifna akkaataa itti dhiyaatan isaanumaaf dhiifna dhaamsi biyya gartee kanuma anilleen hedduun fakka galatoomaadhaa warri gartee roorroo kana falmachuudhaaf safuu qabsitan dhaabbadhaa jechaa turtamti feessanuu galatoomaadha akkasii birraa waroo TV fi yoo yaada qabaatan yaadni qabnaa yaada amma fixannee jirra hordoftoota isin dheerannee gammachuun haasawaa jira Junayd waan bareedu godhe tanaafuu hanga viidiyoo biraa qabannee walitti dachaa nagannu jiraadha isin jenna Fooziyarraa salaamtaa isin haa gaafattu takkanaati viidiyoo biraatiin inshallah waliinuu Junayd jedhu waliin maree isin gadhiifna isis waan jirra Arrantana alhamdulillah rabbil alamin akkuma bireessa keenya jeetti gaddiinis ni jira gammachuunis ni jira akkanaa urraan ani dhugaadhaa jechuudha nama dhugaatu nama fayyisa namni tokko badiisaa beekee balleessee khalaas dhiifama naa godhi jennaanu dhumee jechuun sanbiraa kutee gaa alhamdulillah kun waan irraan illee naaf fidee ture haa galatoomu hedduu takka har'a silaa gammachuun kiyya gaa dalagaa tanaan na jilaa kuchiisee bakka fagoo narra kuchiise malee amma silfa baay'ee gammachuun kiyya silaa inni gartee waan kana qabatee gartee naaf fidee harka isaatiin gartee yakkasaa kana gartee harka isaatiin silaa naaf fidee naaf irra gammachuu ture ammallee isin obboleeyyan kiyya qaqqaaliin bakka isaa buutanii gartee akkana naa ta'a isin jee nu iddu dararamtanii nu iddu ta'abamtanii waan inni isin jee kanallee gootanii waan kana hunda hojjechuufillee jazaakum Allah khairin isin jaa isinillee galatooma hordoftoota keenya hedduu takka isin dheeraannee jirra amma viidiyoo biraa inshallah tatana caaltu bareedduu gammachuu qabduun gartee walitti dachaanu assalaamu alaykum wa rahmatullahi